Foon kiristaanaa ni nyaattaa ati? ምንድን ነው ድብች ከኦሮሞቲ በር ምን አይነት ጥያቄ ነው የሚጠይቀኝ? Dibichi ka Oromooti. Sangaan እኮ kenna maal taateetiin? Deebii ajaa'ibaati. Wayi kun wallaahi dhugatti. Eessaa fidarree isaan? Ammallee. Eessaa? ይሄ ኮካ ነው። Ammas dhugaati dhuyde hin jedhina. Ummanni hafuura naqute. Yaa, ati waan kana eenyu si agarsiise? Garuu ijoolleen karaa wanni kun bara yeroo hedduu dhala irratti hin beekan, beektaa? Wallaahi isaan hundii dhugan. Wallaahi. Rabbiin na haa fuudhu, argeen farshoon dhuyin hin jirtu feemasni. Dhalaan moosi? Dhalaa dhiiraa. Tanatti cabxan, bakka. Tanatti cabxan. Nafnee bara garaa kana lafa kaayee iskuddaa kanis kanatti gootu malee gammachuu hin qabu. Iskuddaa kanis kana miizaana ifiin gattu gata akka tila harree harree shukkara feetee baadiyyaa keessaan deemtu akka fakkaata. Haga iskud dhiirti Oromoo haga iskuddaa kanis dinnichaa dhooftee nyaachistu Ay, gammachuu hin qabu. fuullee hojii ta'e jedhu wallaahi. Takka ulfata maraa katti gootutti. Ta'u laal bara itti nafnee bara garaa kana lafa kaayee. Irratti halkan himta. Anoo eessaan? Nan beeku. Wallahi ibsaa bichaa baale, ibsaa bichaa baaleen ta'uu hin beeka. Maakiillee Addis Ababa irraa, Addis Ababa irraa garas maakiin illee. Ee, makiin gara Addis Ababaa kana. Amaara bar makiin gara Addis Ababaa kana. Ee, ibsaa immoo baaleen ta'uu hin beeka. Haati faatee sunillee gara Gondar kana jedhan hin dhageenye ati. Wallahi dhageen. Eessa sitti fakkaatti? An dhuguma si himaa live guddiseen Kama dhugaa, wallahi kama akkana dhugaa, kama isaanii dhugaa. qabu. Wallahi anillee kama dhugaatiin jeara. Haati faatee eessa sitti fakkaatti? Mee tilmaami. An akkanatti yoo ilaalu bakka ani garuma ibsaa fasi'aan. Baaleen. Ee. Okay. Ati gara makkiiti. Gara Addis Ababaa. Abbaa makkii. Ay, abbaa makkii ta'uu, abbaa lammii ta'uu, abbaa makkii ta'uu. Yaa zamaanoo. Yaa zamaanoyyee, waa si gaafadhu. Eh? Wayyaa lafatu. Waa. No, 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 no. Waa wayii si gaafadha. Haya. Guyyuma Miyyoo, networkiin si qabu jira. Networkiin si qabu jira. Wal agarruu, wal agarruu, Itoophiyaatti waliin agarru, wal Itoophiyaatti waliin agarru yoo Itoophiyaa dhufte. Nan tuytu ga. Nin baa'u Kudhanii jira. yoo ati na sakaraansi akkamitti hin tuqne, yoo ati nan nama sakaraansi, nama saka namni inni sakaraana bar gizee si argu. Zamaanoyyee, yoon dhufee Itoophiyaatti wal agarree, yoo ati wanni taate garuu akkana yoo ta'e inafu, garuu immoo yoo ati Har'a booda maqaan taate kiyya. Urji gubadhu. User siif. User siif har'a booda maqaan kiyya. User siif. Namni obbo si agarre ni sakraanaa naan jette. Fatiyaan. የልቤ diamond, የልቤ diamond iidhaati. Maal jetta kan የልቤ diamond zamaanoo? Ishoo, ishoo. Ati kanuma examination ka jiru examuxeeshin jechaa dubbisuu turte saniimi. Dirqama akka keetti welcome welcoome jechuun qaba. As irra wayya, kara nyaataa asii qoy, coomatti asii qoy, asii qoy, nama examination examuxeeshin jee dubbise si malee nagarreen. Tokkuma sabboonummaa irraa ka'ee bar. Bakka waa hunda Ingiliffaa afaan Oromootiin dubbisuu fedha. Haa, yoo ati beekte, gimbanyaan Ingiliffaa maal gimbanyaan? Ingilara jedhe. Gimbanyiin giree. Gimbanyiin. ጊዜ tumame ersu ጊዜ ግንበኛ nying ጊዜ tumame, gimbanyichi ጊዜ tumame. Gimbanyiin gara. Ayuu ammayyaa.